Saree irraa roobni roobni fakkaatti maaloo. Abinti tokkoffaa dubrummaa nan kenne. Lammaffaa waan takka haa argeen beeken arge. Asii warra naanii waan amma nyaa'e na huqqisiisa. Garaa keessa midhaan si taa'u malee hin gabbattu። እስቲ አንድ ሰው ከበላ ምግብ ሆድ ውስጥ ከተቀመጠ ነው ሰው የሚወፍረው። በምን ነው የሚወፍረው? Asii na shooma warra sanii egaa nutti nimtani uf jajjani fakkoowwan maaloo biyya gubadhee mee isa tokko live baneetan maaloo akkam nama godha ulfi jenna, lakkii homaa nama godhu, nama huqqisiisa giiftitu midhaan garaa nan taa'u. Kaleessaa xiyyaara keessatti kunoo du'uu ga'eetan as gahe giiftitu maa deebitee dhufte maarree waan deebi'ee uf ani bar kan deebi'ee ufeef ID kan koo birrii 8000 akkatti laabee koo xabbotan birrii 8000 na guddisee ji'a 6 utuu hin ta'in galee heerumee rimaa fuudhe. Jarjaraa waraabessaa gaafa se'ee gurra qabayya gurra se'ee gaafa qabayya subhaan Allah buuya jette hin je'in yaa ilaa illallah jee warri musliima jarjaree irra lafa irra lafa dha'ee irra lafa irra lafa dha'ee irra lafa dha'ee takka takkii waan irra lafa dha'ee irra lafa dha'ee takka takkii waan arge amma waan nyaadhe waan dhuge jira ta'e qamalee garaana jira ta'e nama garaana jira ta'e rabbi gurraacha walitti beeka. Ulfa qabadhee kan xiyyaara yaabbadhe. Kachi jee ufee jiru. Mikinaanni ulfa baadhee dhufee fi rakkoo sitti fakkaatin. Dhirsi koo hin daawit yaa si gala isaan nama raree ulfa baay'ee ulfa giiftitti. Ibsirra shabakaa buddeenatti kennitee birrii kaffalee sitti haasa'aa jira tanaawu. Ayzosh galateessi galanni ofirraa badin. Akkas giiftiiti. Maa deebitee uftee hin dhufu hin jenne marree garatti kan baadhetti maalan gochuu barbaadu ofee kan sitti hidha. Asitti hin deessu iddoo asitti. Namitti tuni irra deddeebite tiijii fokkatte tiijii fokkatte. Bayasi immoo mataa minni sanyii mataa qoruffuti. Na fuuta moo na fuusif taree ammaa achiin immoo minni okkoo gobeedha. Maal abbaa keetti asii naa gootati na fuuta moo na fuusifta moo maal naa goota maal naa goota. Maal naa goota maal naa goota maal naa goota fokkadhee fokkadhuu baadhee. Yaa godhu filterii. Itoophiyaadhaa gurraattidha. Hudduun teenyaa gurraattidha fuula keenya eessiti. Maal fa'i filterii fedha? Maali? Wallaggitti jettu sana ufeegi. Lammata deebisee nama asiis dhabama si gochiisa. Calboo. Yaa biyya maal fakkaata? Ati faa dubbiya galte goojee fakkaattayyu. Anaa tanallee wayi duraanuu filterii fayyadamu ani. Anaa tanallee fuulli kiyya qal'oodha waan argate irraa bareeda. Boolboo. Ati amma gulantaan utuu galtee biyya geesse saree rooba keessa jirtu fakkaata immoo handaaqqoo. Lubbuu daa'imaa gaarii miti ani dhaaran jaan juusii dhugaa jira amma juusiin bitadhe. Hee lubbuyyee maal faa nyaatu gisee ulfaamee natti? Amiin lubbu. Galatoomi lubbuu. Ittiin dhimma mucaan. Filterii haadha abbaa keessa naa galatti habatu warri filterii filterii jettan kun. Amma filteriitu dhufee filteriitu deessise moo filteriitu uume? Akkanatti dhufana original ta'e biyya madadeen na beeka. Faannoo faannootti akka boo. Mee namni kun maaluma barreessiti maal qubeen afaan hin dubbanne kun እኔ እኮ አማርኛ አላውቅም የኔ ፍቅር ማውራት ብቻ ነው እኔ ባቤ የለም። Welcome to lubbu tigoo koo nagalchimee lubbuudha gabaa hoonarraa bittan malee hin galchu noo dhiisi lubbuu filterii anuu hin barbaadu lubbuu fruitii nyaadhu ishee lubbuu shoorbaa dhugi daa'ima too gubuu taatee abbaan koo wada daa'ima too xilaata koo bagan dugeetti shoorbaa dhugi maal giftoo garaa nama kokkisee ulfa malee shoorbaa xaccee galachini. Ooganni tokko. Shoorbaa dhugna jetti jiru mucaan daa'ima too mataarraa luqqisuuf taate. Duraanuu yaa Rabbi ko iyyata Waaqa kadhachaa jira akkanatti hin baane daa'imti too mataarraa luqqisuuf jirtu ulfaa namaaf kennu. Lubbu birrii 5000 jedhan biyya tanatti. Vitaaminii ulfaa si kenna. Amaariffaa maal jedhanii እርጉዝ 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 ስትሆኚ ማለት ነው። ምን ምንድን ነው የምትበሉት? በርበሬ ቆንጆ ነው። Tokkummoo saala jedhate sananni haadhattee harkaa si haa qabu. ምንድን ነው እኔ የሚበላው? እርጉዝ ሲሆን ምንድን ነው የሚበላው? የአማራ ማርያም ልጅ ነው ማለት ነው። ማሪፋ ሰው እኮ አማርኛ ያወራው ነው። መልስ መልሲ። እኔ እርጉዝ ነኝ። ሕፃን ሆዴ ውስጥ አለ። ምንድን ነው የሚበላ ምግብ? ሽንኩርት nyaadhu, sukkaara nyaadhu, sukkaara nyaadhu, qurxummii nyaadhu, salaaxa nyaadhu. Maal uumanitti jira. Biyya namaa kun malame salaam nan jedhiye wantoota tachii nyaadhu, bilbila nyaadhu naan jedha, muuzii nyaadhu, tantee kanallee wayan talaaya. Daabboo nyaadhu, daabboon kamii amjaa? Doktora gaafadhu isaa wayyaa kan komentii kun badaadhetti firii nyaadhu, firii nyaadhu. Micaa የሆነ ወቅሲሳ ያስመልሰኛል። ሲበላ ሁሉም ነገር ወደ ላይ ነው። አረቄ ሲያጉር ገብዳሪ ዱባይ ጆነ ፋንኪያ አረቄ ዱግ አረቄ ጠጭኝ አለች አንዷ። ወይኔ ልጄ ፈርሶ ዱጊ jaarsa madaamii keetii nyaadhu. Babi madaamii irraa fadhee madaamii isa itti jirta. Dubaayin jira lubbu. Goommana nyaadhu teetarallee na yaayi. Uffai uffa malee. Doktora isin godhe anuu isin gaafadhee. Tantee bareeda keessatti buna dhuguu dhiisii. Tantee kana kan doktorri natti. Tantee bareeda keessatti buna dhuguu dhiisii. Tantee kana kan doktorri natti. Gurraachatti hudduun teenyaa gurraattidha fuula koo isitti. Itoophiyaadhaa mee anaaf. Maal seete? Buna dhuguun jee doktorri shaashtuu. Dubaay jira lubbu Dubaay. Achi qo'ee kan jiru maalan gaafde. Maal jettee lubbu namatti? Tana ulfaa'e lubbu. Dhugaa Waaqayyo ulfaa'e ulfaamaa jedhanii Facebook irratti waan post godhe. Maal nuti hojii kooyi. Eeyyee lubbuu si dhufe bar.